Baha Wallagga anasa sigga kesatti waranne golessa pipi namota sadi kabun dargaggesa tokko kesa ajjesun dagamem jalmona faisa wankade fete kabam kayo fiya tegni pipin sabbon total manoro morratti tiyefachon tarkanti wanakka ida fiya jecha fudacha jiruf yada fi lalcha romumma dabam sisun dachi romya akka imparetif malotti bocachu yotau milkiya keka kanafis aldure tokko male ojitti jirachu isani tatena waso romorratti taajruni mollisam haluma kanan fulbana sagal kumla mabdigdami sadi Wadina baa wallagga anasa sigga ganda baalla ke satti darga gosanyi bulti fi iriota isa lama walin waranni mafia pipi kabon iriota isa ratirre bicha mara wajjon erga gadi lakki sanin boda darga gosanyi bulti ammo ala sukkanne sana jesu jiratonni dubbatan halicha ke satti namonni gocho tabadi kana ilman romo ratira wachi sajran kadrota bilsagina elias dawiti fi lata jedaman yotawu darga gosanyi ganda tankarra jedamutti gesun addadurumman ajjesi sani Refai sabine sakanya cisele isanta umaten iman podina dana nawafin finne bulcinsa magala burayu kesatte darga gota le toromya ragaras deman waranne mafia bibi adam sani dabam sisajiracun imamem jale rangamesa gutu gabasa kanakattanutti sinifdesitim finfinne fi godino ta adana nawafin finne kesatte iban ilman ormorati maka warana bilsuma ormo golga godachun pipi rawacha jirtu jabachun ilman ormo adam famani maneti da garagara kesatirar famajiracun ni bekama halu makana fulbana kudasa di kumala mabdemi sadi jiraato da bulchiinsa magaala buraayu kan ta'an namoonni girmaa fi lidatuu jedhaman buraayu naannoo gafarsaatti qabamuun lidatuun reebu beekan dhiifamuu fi girmaan ammoo poolisoota idilee oromiyaa dhukkaanfamuun eessa kageeffama hin beekamin jiraachuu maddeen himan dargaggoonni kun bakka dhaloota isaanii godina qallawwan laggaa aanaa jimmaa horoorraa achitti galuun kan jiraatan yoo ta'u girmaan kanaan duras waraanuma piipiin qabamuun mana hidhaa buraayu aanaa sadaffaa keessa reebichi guddaan sirnichaa irratti raawwatame miidhamee nyaata nyaachuu dadhabuu fi dhiiga tufaa kan ture ta'uu kaasuun yeroo ammaa haalli isaa yaaddessaa ta'uu maddeen arraata biyyoolessa oromiyaatti himaniiru. Godina argelita ana udabultum magala baddesa kesatte ogesonni fayya waldan sanu dorkachun rebicha anu ratira wata jiru jachun jiratton dubbatan dabalata saf jalbora dunya rakko hankina tajajila awwa summatin oromia gole gara gara kesatti ummatni oromo mi dama jiratchu irade debin gaba saturun kenya kan yadatamu yotau hankina tajajila fayya fi rakko ogeso tafayya wal kabatun arras awasni komi kabachu dubbatu aluma kananis bati agayya irrakase godina argelita ana udabultum magala baddesa kesatti ogesonni fayya rakko addadara wacha jiratchu kan iman jiratotni yeroo darbee haadha deemsa addeemte tokko irratti ogeessonni fayyaa sabaan amaaraa ta'an kan maqaan isaanii zariyunii fi tafarraa jedhaman reebicha raawwachuu maddeen himan dabalataanis hospitaalumaanichaa keessatti dubartii aadde saaliyaa jedhamtu irratti ogeessotni fayyaa reebicha kan geggeessan yoo ta'u gochi ogeessota kanneeniin raawwatamaa jiru ammaan dura ta'e kan hin beeknee fi naamusa ogummaa fayyaa illee kan cabsu ta'uu jiraattotni arraata biyyoolessa oromiyaatti himan. Godina jimmaa aanaa mannaa keessatti waraannii fi kaabinoonni biltiginnaa saamicha lafaa geggeessaa jiraachuu jiraattonni himan. Jala calu roba waan itti dabalu qabam. Sochiin saamicha lafaa godinaalee oromiyaa garagaraa keessatti caasaalee murna bilchiqinnaa kabinootaa fi waraana sirnichaan geggeeffamaa jiru qonnaan bultootaa fi jiraattota hedduu qe'ee fi qabeenya irraa buqqisee jireenya hiyyummaaf kan saaxilaa jiru yoo ta'u gochi kun gara godina jimmaattis tarkaanfachuun bifa haaraan geggeeffamaa jiraachuu jiraattonni himatu. Godina jimmaa aanamaannaa ganda qoree lalisaa lafa naannoo maaroo jedhamuun beekamu lafa uummatni waloolloon tikfataa turan kaabinoonni fi waraanni bilchiqinnaa onamaannaa aangoo isaanii da'oo godhachuun itti bobba'anii waliif qoodaa turuun himame. Akka jiraattonni onamaannaa arraatni biyyoolessa oromiyaa dubbise tokko tokko jedhanitti lafti kun lafa uummatni waloon bara abbootii isaanii irra eegaluun waggaa dheeraaf loon irratti tikfachaa ture waggaa ta'u yeroo ammaa garuu ergamtoonni murna abbaa irreetiin fudhatamuun lafa kana irratti uummatni loon akka hin bobbaafanne dhorkanii jiraachuu dubbatu. Kana duras onumamaannaa ganda qoree lalisaa naannoo jeega wallacho lafa gajjaa jedhamu kaadroonni piipii milishoota sirnicha lamaaf kennuu